Galatooma, baga nagaan galtan ka jettan hundi keessan, shukran. Abbaa warraa kiyya moo qamaa jiru dhiisaa, qamaan isaan ofirraatti maal godhettanii? Miskiina rabbi. Ani leezum dabbaramuun qamaare, intala Arsiitti caatiin qama, moobaayilii tiyya tap tap naa godhaa, khalaas bas. Taataa godhaa. Ammaa nama shan bicha follow na godhe. Jara namee amaan kaargoo ka jedhan sana beetan Dubaay ka jiraatu jechuudha. Lakki hin beekne. Innaa No, style tokko. Follow godhaafi. Ishi. Hai, borsaan kun birriin qabu lafa dha'ee, Sumayya. Naana in qaba. Rakkoon qabu. Halaala qaba. Har'a baateen affeeraa jira waan taateef uummata keenya. Wallahi. Eessa jirta? Affeerraa cimaa ture. Amma kumeessa galchi. Nu argisiisi jira. Jara lamaan akkasitti galche. Ajaa'iba qabdan. Dayyuusa isinitti fakkaadha, kanan jaarsa kee isin agarsiisa. Jaarsi kiyya warqiidha barfaatetti cal jedheen agarsiisa. Sanuu ilma Harargee ta'e, ajaa'iba qabdan. Jaarteen akkasumayyaati. Goota kulfii makiina nu fuudhe. Biyyan gale. Qilleensi biyyaa akka tas nametti. Iloo mi'a kun. Ana miti yaar, iloo haa jaalu. Isa iloo. Warroon Harargee ba'aa Dirree Dawaa keessa jirtan mana nyaataa ture uummata ni biraatti tuqamaa jira. Isaan bira dhaalaanis tuqamaa jira, dhiirris qamaa jira. Maal jechuu akka ta'e garuu hin beeku ani. Hin barin faayidaa hin qabu. Faayidaa isaas hin beeku, miidhaa isaas hin beeku. Ani qama'uu miti, harkaanuu tuqee hin beeku ijoollee. Innaa lillahi, rabbi irraa mata isiniif haa godhu. Biyya teenyatti raa maastikaa lalchuu malee caatii nyaannee hin beeknu. Ustaaza Nuraddiin keenya goola, Maammadoon keenya wallaan qaamani. Adaraamaan kaargoo tokko jabeessaa Dubaay keessa. Warri Dubaay keessa jirtan, obboloota kiyya, amaan kaargoo hin beektani, mucaa kaargoo godhu tokko, dheeraa tokko jechuudha. Security ka fakkaatu tokko. Namicha san dalagsiisallee, jajjabeessallee, dalagaa in olla ababaa ol darbaa jira. Fomboliin ol darbime. Follow godhaa deemu. Inna follow godhaaf inshallah. Fombolino, fombolino dha, booyyee moo fombolino? Inni ollaa lippiqilsii ergee jira. Innaa tap tap godhaaf yoo isaan Follow me, follow. Follow godhaafi. Ishii lakkoofsa tokko barreessaa mee amaan. Lakkoofsa takka barreessi. Prank warri naan jettan prank kumtu hin jiru, cal jedha. Kin wallaahi follow godhaaf inshallah, jajjabeessaa ishee. Magaalaa tamii? Dirree Dawaan jira. Warra qamoota achi qabii. Laa laa laa, gaarii miti ishee. Kinoo 12 ka barreessu isa follow godhaa. Jimaas qabiilaa tokkikin naalaa hoo cufame hoo. Deebisee maan follow itti deebisee hundaayyuu. Yoo Rabbi guddaan viidiyoo kana edana si argisiise. Mee baga galte naan jedhaa hundi keessan. Baga Rabbiin biyyaan si ga'e naan jedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Torbee dhuftu keessa Arsiin deema. Torbee taantu Jimman deema. Oromoo kutaa 11 torban takka takka nam waliin isin ga'e isin daawwachiisa. Har'a Harargee keessaa, Harargee Bahaa, Dirree Dawaa isin. tokko daawwachiiseera. Boru iftaan dammoo Harargee Lixaa isin daawwachiisa. Sanaan booda Arsiin lixa. Lakkoofsa jijjiirti, lakkoofsa jijjiirti. Amaan Kaargoo follow godhaa ishii lakkoofsa 13 barreessi. Amaan Kaargoo anu kun olaalaas jedha. Tokkoffaa irratti. Jimma deemi, Jimma ammaa qajeellootti hin deema. Makiinaa si haa kennu. Laala makiinaa rakkoo hin qabu ishii. Baasiin laal jechuudha guddaa santu jira. Ol si fuudhee gadi si deebisa yoo deemtu karaa. Irra jira. Hin waraabne sandileetii godhe hin bareeda. Inni immoo tokko takka illee follow godhuu hin dandeenye mana keessa. Yookiin akka namatti waraabee gati waan irra godhe. Wayu waan irra godhe garuu gooldirra gooldirra godhe. Sentek tangotek. Ofumaan irra galee. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bara hojii jaalatti. Yaa Mustafa. Dirreedawaa jedhan. Si waraabu malee. Dirreedawaa jedhan garuu hin beekan. Hin baratin caatii. Ani qamaan jiru. Laala Harargeedha. Hoteela kana warri beektan Dirreedawaa keessadha. Maal Dirreedawaa? Wayita akkanas jedhu fuula biyya akkanas jedhu san irraa. Banni qullabiti sana taa'anii qullabiti nu ta'a. Aamin aamin, baga nagaan galte warri jirtan galatoomee walla. Biyya jaarsa kiyyaa Dirreedawaa. Dirreedawaa jedhamti isaa magaalaan tun. Amma biyya amma jirru kun Harargeedhaami. Harari. Jaaki anuma bira jira garuu laa social media n baasu moshkila on baase. Isii dhoko. Ila bakka an jedhe murree kumees tokko bakka kana naa muru siin hin jenne na sana. Ila laal Itoophiyaan akkatti nama gurraachichiti. Argitanii? Duuba jira. Natti agarsiisee akkas ta'e mura. Ila bakka sana ila bakka kana muree. Na. Fuulli kiyyaas baafal. Dirreedawaa isinin jaa bara ani maatti beekayana saayibban xiyyanna qabee bahe ani biyya tanaaf haarawadha. Ee magartu jira alhamdulillah. Kaleessa ganamarran galee bararaa kiyya gadda halkan ture. Kalee ganamarran galee. Amma immoo inshaallah boroo kan iftaan gara Arsiitittiin ol kutaa isinin daawwachiisa Arsiillee ishee. Hayyee galatooma baga nagaan galte jettan hunda keessanuu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Biyya jira isinin jechaa jira sa. Harargeen jira ummata Harargeen na simadhee isinin jechaa jira. Khayr inshaallah. Jara silkii. Kinoon agartan. Araba argitanii biyya as keessatti.